Gabaadhu goota koo abbaa seenaa guddaa sumatu barsiisee dhala nama hunda guutuu biyyaa irraa hanga anaaf gandaa hangafa hayyootaa hunduu si barbaada hangafa hayyootaa hunduu si barbaada beektonni addunyaa hunduu sirraa madda dhaloota hundaafuu qabda bakka addaa tarreessaa seenaadhaa waa'ee sirna gadaa sabboonaa dhugaadhaa kan jaallatu aadaa kan jaallatu aadaa. Galaana beekumsaa madda ifaa barii dhuunfaana dhiidhammaa kan kanniisa gaarii dhuunfaana dhiidhammaa kan kanniisa gaarii abdii jiruu garuu abbaa koo lammataa galma geessaa yaadaaf imaanaa uummataa jijjiirraa yaada qalbii hangafa beektotaa abbaa injiinaraa abbaa dooktarotaa qabxii faayileetiif piroofeesarotaa kabajamaa dhugaa kaampaasii dhalootaa kabajamaa dhugaa kaampaasii dhalootaa suma abbaa dhugaa booni jiruu keetti abdii hin kutinii ida dandeetti abdii hin kutinii ida dandeetti madda goota baay'ee guutuu addunyaatti namni qara baasuun kan galte hojiitti namni qara baasuun kan galte hojiitti. Goota caalu geggeessaa biyyattii kunuunsaa daa'imaa mul'isaa seenaa kunuunsaa daa'imaa mul'isaa seenaa saba dukkana keessaaf barsiisaa dursaa dungoo akka waan dhugaa hin qabnee kadhatee nyaata durgoo mee ilaalaa mee barsiisaa mana keessa jiraatu barsiisaa naqa kanaa qofaatti kan irratu kan jiraatu agartanii firaa mana miidhagaa haqni barsiisaa dhugaa sinaa godhu dhagaa hinaaffaan cuqqaalamaa dhara qofaa leellisa. Amma gosa dhiisaa haqa isaanii deebisa. Amma gosa dhiisaa haqa isaanii deebisa. Hinaaffaan cuqqaalamaa dhara qofaa leellisaa iddoo hinaaffaan cuqqaalamaa dhara qofaa leellisu barsiisaa osoo hin taane namni guddachuu barsiisaa fi mul'achuu barsiisaa jibbuu inni hinaafa gaafa hinaafu sana immoo waa'ee barsiisaa soba malee dhugaa hin dubbatu. Dhara dubbata waa'ee barsiisaa jechuudha. Waan dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa. Barsiisota koo hundumtuu baay'een sin jaalladhaa gama hundaan jajjabeessitanii jaalalli keessan amma irraatti na waliin jira. Baay'ee sin galateeffadha. I love you.